مسكيني قامني رامورم هاي بدان قبم أكا أبوليس خيتي غراس راسمو غراس الراسو والله إبساخي أنا جولي أرسي خيسا أكا خوتين الرجب تنفر والله يقول ميرك يخدو بدران قول لي ميرا كم قبدران جدي جولي أرسي تنا أمني إيانا سوني أمتا غرتي خورين أجاجا جاي ورس غبا تتاور أفاني غبا غرتي مو يش بشاش قولي أمتا بك استراحة بريدو بك أورمون جيرتا أودو أز غبا أفان بنا ملي مسكيني وما تكن بلي سيني ورسل كين كم نفاد وري كناخ ورا ما مغالا سيري والله رك خوتين الرجب تنفر والله جولي أورموت أما كده كده والله جولي لولا أتي ما كرمات قطي أتي ما كرمات قطي مسكيني سنسلاسي الربسني مسكينة سنتم إجاني سكنني مسكينة سنتم تا أتي كرمات قطي كخولت والله أكن أركان تك والله سلالة تاتي والله أكن أركان تك والله جولي وما تكن بيني بربو جولي تنا أبليين كينيا برروتي نوتي جولي نرسيتا مسكين دني والله أبليين كينيا ما أوك أبلي سخيتي قولي لاني هنكودوف والله هنكودوف بالك أوكي أما مسكينة لا مسكينة هذا أبان لكي إرّا غرغراني لكي إرّا باسن هذا أبان نفيدا بو أنا أبو سجيه هذا أبان أرجتو فدان منا برومسا ديسه منا كراتي ديسه jireenya bi abbaadha abbaa sarraa jijjiiruuf dhufe kuni gaafa ibiddi garaa bu'e gaafa du'aan itti dawwalanii du'aa itti ergan odoo liqiin namaa san irraan kafalamin liqii namaa san fuudhanii bishaan kanan as baasan gaafa obbola isaan liqii namaatiin fuudhan deeynii namaa irraan kafalamin deeynii namaa sanii wajjiin du'ee garaa dachii gale haadha abbaan daranuu achi ammaas tabiraa keessa seenan miskiina kanaan maal jettanii miskiina kanaaf dhaamsa akkam qabdati إبسا خينيا أنا إبسا مين مالتو سي عرسي هنا جت تلقون ستي مامي والله لازم أنقول قلت إذا مجافة ومجادو يسنا كده والله أنفولنا ما تنجوف نام ميديا تنجأ في بليش في نجو والله بوهاتن ولا مجارسي ولا خان جيفت سن جزين سينا سادقه والله أرجوتو بوهاتن ولا خربنا شاهدا مجاتو كتشا هاتي خبو قدفته قران غرغرتي قدفته جانا جيفادو arraan tana suudii dhufee wallahi qoraan duddarraa buusee haadha akkana jaan mee dhaggeeffadhu sitti hima osoo obboleessa kee ta'an talarru miskiinaati dhugattiin siima nin beeka laalaa isiin taate waan nin beekuuf si galte yaa obboleessa kee mee obboleessa kee taate fi quudhita hin quudhu wallahi sila obboleessa kee taate hoo firra dhaabne ani wanni garaa na gubu wanni arsii sanatti kana aaruuf miskiinni sun na aarseetii miti kana aarsu jiru sheekoti arsii fi hayyuu arsiin qabduu fi feemas arsiin qabduutu na gubu jira dhugaa rabbi gabbahanii ijoolle isinii badii qaba jaanii ijatti kana haasa'uu dadhabbiidhaaf laal namni isaanii miskiina dhumu jira obboleessa kiyya nama ofii jaalachuun gabbahanii feemasummaa qabduun sheekummaa rabbi sii kanneen hayyummaa rabbi sii kanneen beekamtee rabbi sii kanneen hawaasa kana dura dhaabbattee hawaasa arsii joollee baalagee biyyaate isinii badii qabattee hotti hin himne malabbaaqati arsii jaalattu arsiin jaalattu kadhumu jiru kun miskiin arsiiti ummata beela haadhaaf abbarra mashruufu jiru akka kiyyaati arsiiteen osoo arsii jaalatte gabbaatee jettee haasoyta baalagee jettee haasoyte likkitti himta wallahi dhugaalitti hundi hirummaadha silaa dhugaatti himta toomi ustaad bayaaniif carraa kana inni si deebina ustaad moo bayaan mee carraa fudhadha waa'ee miskiinii dhumu jiru kanarratti miskiina du'ee lubbuun dabartee haati bo'aa jirtu biyyi bo'aa jirtu gantii bo'aa jira jalqaba dubbii kanarraa haasiiti yaada ummata kanaa waan qabdu kana dhume ustaad moo bayaan achumaanuu geemii keetis ustaad moo bayaan geemii qabaa geemaa akka irraa dhaabne hundi keessanuu mee awwalee musammaa kana ol galchaa namni tokko buusaadha. هيا بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله فيديو نو بنا دبدا فيديو ان شابون نينجر ورمان وانتنا وراب جوان تيف وراب دم فلان ولدا اكو كبامتي هيا ني دغما مما ني دغما Ayor jara jirtan hundumaa keessanuutu baga jiraatani baga rabbiin sa'aatii tanaan isin gahe qabaaban ilmi keessa yooni fi gartee ilma namaa tokko haa tokko taate maatii san gaafadha bakka maatii isaa jiru maatii san qoradha gaafadha osoo akkas irratti hojjatani wallahi har'a namni gabbee ilma namaa akkanatti tuuqun jiru yaa akhi namni akkasitti nama tuuqun jiru isin nama gocha suukanneessaa ilma Oromoo irratti raawwate dhaqaadhaati maatii micaan jalaa ajjeefamee sanitti kenna iddoo dhaloota isaanii maatiin sun haa gaafatani
ilmoo isaaniiti yaa ilmoon ofii oggaa axiraante abba qabdi maal jedheen amma akka hara keenyaatti gosaa jira yoo ati waa balleessite gosaa siituma gosti qabdee siitumti yoo ati nama jeefte gosaa gumaa baasa bara akkasi gumaanis kafalameetis hin kafalamne asitti kun lubbuu namaa ajjeesaniituma maatiidhaan sabri jechuun hin taatu ayoo yaanni kiyya kun isinii taate nama akkas godhe nama kaleessa ilmoo nama akkasitti ajjeesesan maatii bakka maatii isa maatii irratti miidhaan haa gaggeeffamu gaafa maatii irratti miidhaan gaggeeffame inni kun as booda deebi'ee ilma namaa kana hin tuqu ilmoo namaa maatii xiyyaa qabeenya kiyyaa miidhamaa haadha fi abbaa kiyyaan na jalaa miidhamaa kanaafuu ilmoo namaa hin tuqu jedhe irraa sodaata sheekotoon keenyalleen kanarratti xiyyeeffadha shari'aan gumallee lafa keessee jirti yoo jaata yookaan irraa ajjeesaniif akkasigaa yookaan inni hin ajjeesa yookaan guma fudhatan yoo midhaan hin jiraanne maatiin dirqama akkanatti qabamu ilmoo isaaniitti dhale waan ta'eef maali ilmoo abbaan qabne qofaatitti ilmoo nama ajjeesamoo nama qaqqabee ajjeesamoo maali abbaan hin qabu yoo abbaa hin qabaanne erga abbaan qabaanne inni nu abbaan qabu jedhanii isuma isaan barbaadanii ajjeesuudha. Ani dhaamsi guddaa yoo kanaan taate malee wallaahi waldhiisuuf hin teessu Oromoon katabadha waraabbadhaallee ol kaayyadha gocha kana irratti raawwadhaati mee hojiin argisiisa namni tokko gadi gabbee wallaahi nama karaa deemu hin tuqu maatii isaanii mancaadhaan manatti itti dhufanii akkanatti gaafa garroo kutan ilmi sun maatiin kiyya na duubaa miidhamutti tura sababaa kiyyaan jeeti ilma namaa harkaan hin tuqu. Viidiyoo digatana raawwadha nama gartee ilma Oromoo tokko biyya ormaatitti akkas godhe dhaqaa maatii isaanii funyaan qaba bas hangana akkasi gaba anamma akka shari'aatti isinitti mun jiru akka aadaatti isinitti maa jira maali hoggaa biyya teenyatti hoggaa ilmi hoggaa micaan ilmoon hoggaa nama dhooyte maatiin maancaa guurratanii dhufanii micaan keessan akkamitti ilmoo teenyadha jijanii itti sababa saniin ilmoo ofii isaan qabaniiti maatiin ilmoo namaa maaliif dhooyte abbaan tumee akka godhe akkas yoo rahmatummaan qalbii isaa keessa jiraattu taate haadha fi abbaa kiyya miidhamurra miidhamurra an ilmoo namaa dhiisuudha mee tana irratti raawwadhaatiti hojiirra oolchaatiti gaafa san dubbii tiyya tana akka nama hooqaa wantaatti gartee kitaaballee barreeffatanii lafa kaattan lolli amma walloo fi arsii kunis haala kana yoo taate malee abaddan hin dhaabbatu yoo ijoollee warra arsiitis taate amma yeroo hedduu namni lola kaasu maal isaanuma anamma dhugan isinitti gabaabsuuf hin deema irra guddaa nama lafaa ka'ee lola eegalu jalqabarratti ijoollee arsiiti bari yoo dhugaa himan firummaan hin baddu kana jaalate naji bitta anis sababa ijoollee ammoo maqaa arsiidhaa ijoolleen sunis arsii bakka hin buutu quba qabaadha sababa saniis arsiin guutuun tuqamullee hin qabdu maatii nama micaa akkas godheessan garuu bakka arsii iddoo dhalootaa gaafatanii dhiibbaa irratti gaggeessuudhaaf dirqama kana dhaamsi koo kana yoo goggootan ijoolleen arsiitilleen oliigatti luf hin jettu taaka jaan namarratti fincila maalee baanan kana isin kaaftu kana irratti hojjedhaan raawwadhaan isin jedha assalaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Galatoom ulfaad yaada bal'aa. Dabbal baruu fantaa yoo eeyyama kee ta'e daqiiqaa tokko naa kenna. Ayyee dubbadhu wale. Duraan dursee nagaa faraadii waaqayyoo hunda keessaniif haa ta'u akkam jirtu ilmaan Oromoo idil addunyaa irratti argamtanu baga nagaa taatanii ayyaannan qabu. Ilaa Dabbaalo Harargeenis biyya gootaati. Badii tokko hin qabdu arsiinis biyya goototaati badii tokko hin qabdu bakki badiin jiru afuura hamaatu isin keessa jira afuurri hamaan sun immoo maqaa Yesuusiin malee nama keessaa ba'uu hin danda'u nagaan kenna jedha Yesuus nagaan innan kennu nagaa isa biyyi lafaa kennurraa addaa jedha nagaan kan jiru Yesuusiin bira qofa Yesuusitti amana oggaadhaan
Arargee amma naannu jalaa miidhame, Arsii amma naannu jalaa miidhame, Walloo amma naannu jalaa. Dhiifama maaliif gabbu? Awwalee yeroo takka anaa dibbataa qofa. Awwalee